Si wajjin fuudhe isinitti fakkaate? Adabbii tokkoffaa akka abboonni biyyatti jaartii ofii waaman sanis si waama ooyyee abbaa seenaa jetta. Si mooyaama. Biiftara jabadhu. Bomboniinoo lama naa kennaa. Har'a nama bomboniinoo naa guutuu dhabe tapha meeqa? Bomboniinoo guutaa. Bomboniinoo lama naa kennaa. Nama babaa darbaa irra hin jiru na biraa deeman dhugaa. Baga deeman si bira. Ana naa guutaa jiran kunoo. Wallaahi naa gootaa hin jiran. Amma warri Bomboniinoo dhumarra naa takka. kennitan amma naa kennaa sekendiin dhumaa Bomboniinoo jira. takka qofa ta'u. Haadha Bomboniinoo bomboniinoo lama takka naa ta'u kennaa koo. waan kudhan kudhanii yookaan waan Aboo digdamaa jaarsi san keessan waan mataa soddomaa keessa irra gadi tuqaa jiraachuun kennaa. warra jala ta'ee bomboniinoo guutuu dide. Awwal kiyya jaartiin tee si haa qajeeltu. Maammadoo as jala taa'ee taaptaa godhuu deesh jaartiin tee si haa turtu. Please naa kennaa Jaartii daqiiqaan kiyya dhumtee dadhabbii bomboniinoo keessa. lama naa kennaa reefa baabaa torba kennaa jirtanii. Ara bomboniinoo naa kennaa. Way Jaartiin tee mataa keessa si haa turtu. Maammadoo Bar as jala namni teessee jaatamni taaptaa tokko godhuu tokko kennitanii guuttan. Afaan keetiif afaan jaartii keetii wal haa wallaalu inshaallah. Filterii kaasi dhugaa laala. Jijjiiradhaa godhadhaa Inni afaan jedhan. fakkeessee waaqayyo walitti isin haa kaasu. Wantiyyaa welcome Habibti. Doomi abboo jetti ijoolleen muddamtee abaarran. Fadheen dhufee bar. Wantiyyaa qashtii koo welcome. Adabbii tokkoffaa haadha seenaa. Haa. Gizee ati waamu ati hooyyee abbaa seenaa jetta. Gizee 10. Waraaba. Hundi keessan kaameraa deeffadha. Waan biraatu waraabdanii waraabbadha. Follow fi laayikiin funaannattani. Adabbii lammaffaa. Ayyee. Maal ayyee jettaree inde akka nama na daffaru si godha. I am doctor in the your husband. Abbaa seenatti bar suuta sagalee qaqqabi hooyye. Adam abbaan Adam giiftara ta'e bar biyyuma taa'e abbaan reedi. Wallaahi maasha Allah. Abbaan keetiif abbaan kiyyaa yoom giiftara ta'a qoy. Kunoo mobaayilii ergine. Mobaayilii hin erginaafi qoy. Wallaahi. Wallaahi mobaayilii hin erginaaf galgala galgala nu haa laalan. Laaluu miti bar adaawwi naa kennaa buleedha Adam. Kun ammallee onnee naa kennaa. Abbaa akka reedii kana qabaachuu wayya. Adam. Adam. Reedii Adam. Argitanii Reedii Adam ka giifti naa kenne kun abbaa reedii. Shuftu abbaan keessan amma isin isin warra jala jettanii koota kun abbaa keessanii silkiin ergitan ofii qabatan. Kun reediin amma bilbila ergee fi abbaan baa biyya taa'ee bullaa larraa giifti naa kennaa. Torbaan dhufu keessa leenca kennuu fedha reedii garaa isin gubu. Maa kolfitan dhuguma. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Namoota Arafeen akkam nagaa jirta? Qo'ime ganaadha qo'ime nagaa wal gaafachuun nan iyyadhaan fira kan Fayyaa. kootu 2000 naa kennaa ati 2000 mootiin adabamne seenaa ta'e biraa kaafamte adabame bara. Adabbii seenaa na biraa kaatu. Laa ittiin dabalaaraa bara cufaan jiru maam qorrisiisaarra adabbiin seenaan biraa ka'uu ture. Karima waalaikum assalaam warahmatullahi wabarakaatu. 20,000. Ee bar gaalan naa kenname anuyyuu gammade. Yenee miski 20,000 sii birqii bar. Gaala naa Ay, kenname hin beekneen ay argadhe. Ameerikaa fira dhabuun. Ameerikaa fira dhabuun kee yeroo tokko tokko na Awurooppaa iyyuu hin qabnu bara Ameerikaa jettaati. Kanaaf bar. Yenee miski. Taasaazinallachi jaartiin tiyya. Fira tokko Ameerikaan qabdu kun gaara sabboonaan kenneefii booyaa jirti. Ishii amma kana simoonnaan qixaate ishii lama namoota irraa dhabdeemi tokko simoo'e kana simoonnaan si adaba. Gaas hundi keessan taappii godhaa taappii godhaa amma moonnaan hin adabne. Kuma guutaa jabaadhaa ifaa jee waan tiyya lafan balleessina. Taaptaap naa godhaa. Ameerikaa miti addunyaa guutuu irraa hin qabdi. Maa mee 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 maa na fuudhe maa dheedhi ka addunyaa guutuu irraa fira qabdi. Fir tokko hin qabdu Wallahi ati naaf yeroo. jiraadhaa dhugaadha marsuun keessa. Taappii godhaa garaa guba warra arabsee na jaalatu garaa guba ijoolleen na jaalata. Hundi keessan taappii godhaa. Guys, taappii godhaa dursanii. Kunoo miira keessa gala uummanni si miskiinii waa takka hin qabne kiyya haftaamidha warra uummanni taaptaap godhuu hin saalfata. Ana warri na jaalatu duraanuu haftaami. Nu bira taran kaku. Amiin wallaa warri du'aa. Firoonni kiyya taaptaabii jara hin saalfata. Haftaam naachoo እንዳለ. Habibi akkana jedhee wanti wayii hin jiru. Mobaayilii taatu ofii bitatanii mobaayiliin isaanii harka isaanii jirti. Tap tap boosii godhan homaa rakkoo hin qabu. Bakka. Akkumatti Nuti kuma galle immoo malee. Nan dandeettooti. Amma tap tap naa godha. Sa'aatii kana firoonni kan koo nan beekan waan sa'aatii kana dhufee hin beeku. Lafa hin beeku addaaf haaraadha. Namoosisaa lafa na barsiisa. Harki na dhukkubee bakka boqadhu. Dabiliin dhufeera. ቅጣት ነው። አሁን ካሸነፍ አሁን ካሸነፍነ ቅጣት ነው። Double irratti akka waa push godhanii tap tapii keenya kanan kafaffine waan xixiqqoo darba. Amma waan jaatamaa ismaaf hinnaan. Obsaa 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 qoyyaa obsaa. Amma farfuushii sanallee tunaa kennitani. Ayiwa misiraa waan akka misiraan kennite kan afuroo kennitan hin banama. Yookaan bomboniinoo lama kan 30 30 sana. Bomboniinoo. Bomboniinoo baname alhamdulillah. Achi bane kun abbaa. Ara bomboniinoo baname. Ara double Amma baname. doktor si dhumate Ara wallaa. Double baname. Ara double kifatu. Bakka. Inni tokko tokko qaxxaamin addaan baawwanna. Nuti irra addaan baana. Argite baname keenya si eegaa jirraanu. ትንሽ ይቀራል። ዋንትያ እኮ ቦምቦሊኖ ቦምቦሊኖ another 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 ዋንትያ si galaafatan kunoo biyyarraa giftii kennamaa jira sii diyaaspooraa inee ቆንጆ ወይኔ ዋንትያ koo kutattu ara gargaaranii banaafi mee double banaafi guys ee garaa jabaate uummanni kun subhaana. Argitee firan qabdu bar koo habtaamiidha manaamni tuma jettu mo'atamaa jirta. Amiin galatoom. Alhamdulillah amma lamaan. Doubleiidha. Wantiyya biyyarraa kennaa jira akkasimoon maqaa Ameerikaa eegi maqaa kee eegi inee ቆንጆ wallaahi. Namoosisaa lamaani namoosisaa mee. Saawwanti guddaa goote wantiyya. Double. Diyaaspooraa gudii goote gadheen biyya baqaa jirtu takka. Ibroo Ibroo bakka hin gaadhii si galatoom ulfaadhu. Gadheen biyya baqaa teessee diyaaspooraa qaxaqaxaa jirti maal? Firan qabdu jenne warri baqattoonni walii fira. Firan qabdu Ibroo galatoom ulfaadhu. Hindu dabalee. Ibroo ima suuqaa jaatti si argata akkuma dheengaddaa sana. Wallaa Ibroo qofaa miti nama biraa faanaa kenne. Akka dheengaddaa sana suuqaa jaatti ima si argata. Seenaan sirraa dhawwite abshir. Ima suuqaa jaatti ima tola gara akka dheengaddaa. Hin argitu. Matitti himte maaltu isa dhiberee safara jijjiirra taanni. Karaa ittiin deemu. Seenaa miila gaddeeffadhu jedhi balqaatti tiisan. Guys. Mootii Ambar si mo'achuu kaanaan dagadde. Amiko isi kaana mislaadhaa bar. Seenaan narraa dhooggitii jedha Ibroo dhuguma fee. Seenaan baay'ee na jalatti haadha caala ana jala. Yoo si jaallatte illee bakka Ibroon seenaa seenaan bar maal goote beektaa yeroo ati mo'atamtu suutumatti dhuftee foormiidhaan naan walitti araaramte. Ay Ibroo bakka lamatti rakkatte galatoom ulfaadhu. Bakka lamatti bakka asin tokko. Tokkoof tokko ishii. Ayyee. Taphaadhumaa goonuu deemnee rafna dadhabdee yaaddee deemnee rafnu. Hin dadhabne an maal maaliif hin dadhabaa? Hai. Deemee rafi kaana amma halkan halkan kana deemnee zoor zoor jennee qilleensa fudhanna ayyiriin hin qabini. Sirraa beekama bari naafa fakkaate teettu. Maal rakkoo qabaree wamatti naafa nutti naafne habiibi. No, deemi rafi hin ta'e dhugaa. Deemi rafi. Ganaa sinti nagaraalle nuti halkan halkan gidee dhugaa sirraa beekamaadha. Rafi. Alateera Wayyee. deemi rafi sirraa beekamaadha. Tapha dhumaa goonuu kana. Amal. Kolfiti ijoollee bira. Mee maal jedhee kolfitan deemi rafi jedhee akkuma namni jaartii Haddaatiif ofii. seenaan rafaa. Atiif seenaan rafaa an saaluunitti gad ba'eet geemii taphadha. Godhuu hin kolu. Ati maala jedha jira waan. Ani waanuma haadha faata qofa waa jedhu seeta miti kiin gootee yookaan. Kiingoon ati baala jedha jira yookaan waanuma haadha faata qofa waa jedhu seeta mi jedha. Omari. Bannaa kaachuu amma osoo mo'adhe wallaahi tapha meeqa 20,000 fa'aa namaa turte Amma sadiin baay'isa waan ta'eef Sadiin mataa tan ta'a seenaa abaaboo daraba. 12 naa kenna san booda nama hoosisaame. Bakka gurraachatti isheen naa godha natti jabaate Oromoon gara. Namni kudha Ee gara lamaa gara yookaan gurraacha. waan kudhanii naa Akkatti kenna. garaa jabaatee na laala Karaa gurraacha Oromoo yoo booda jedhu. kennuu keessanii nafu gizee naa Hundi kenna keessan wallaahi. gurraachatti isheen naa godha qiyaamaa wayitti bu'e jedhe haa dhufu. Jabaadhaa banuu kaatan banuu kaatan wallaahi banuu kaatan. Gaariin Umar Jabaadhaa kwaatu ijoolleen seenaa kun miskiina. wallaahi. Maal beeku? Daa'ima bara. Miskiina baratti seenaa. Meeqa taate Daa'ima bara daqiiqaa waan beektu. banaa banaa. Wayyaan banamne. Si bananii nu lachuuf hin banamne. Maal goona ree? Si moonanu tapha kana amma mo'achuu qabu. Maal abu? Akkanuma mootu hin jirtu suuta suuta jedhe. Si mooyaa kam? Na. Kana dhabbi Tapha kana kana yoo dhabbi. hin mo'anne Najuu ka galatoo. Tapha kana yoo hin mo'anne fidee tiriin asitti saamunaan miila sirra dhiqashi. Inni Yoo an cawaataa kala shiru. Ayyee daddafaa miila kan konaa fadhe qooni quttoo keessan oolee dhufaaraani bakkee deeme. Mana keessa oolu. Ati jaartii pirezidaantii Maammed irraa fakkeenya fudhattee dhuftee gizee kaameraa dhuftee nu kana gizee rakkatti harka keessa jala qabu. Tap tap godhaa inni miira keessa galee of afaarsu. Naguwate maal godha? Kottu mee takka kana dhugaa dhufannaati. Pirezidaantii Maammed irraa fakkeenya fudhatu madaamsamee naa jedhu. Follow naa deebisuu didani kanaaf hin jedhan hordofoon ani gaafan follow guddaa qabu san deebiseef hin tureeni. Amma garuu gaafa inni naa deebisee blockiin godhaan. Tuffate. Ee bar. Dhugaa isaati bagate tuffate. Akkatti jaartii as naannaa oola akkatti. Daa'ima ceekutti baatee jaartiitu shara kaaya akkatti. Yoomuma akkas gaafan mucaa lammaffaa da'ee akkasitti mucaa gurmuutti baatte anaaf seenaa waan yaabbat. Wayyo! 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 Way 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 way. Ah, King Boy! Galatoomi ulfaadhu wallaahi. Bulloo fi King galatooma ulfaadha. Adabbii kee man. Adabbii Karoon tokko tun guddaa. bakkuma tahaa jiru kanatti kameeraa jalaa ka'eeti rakkoon qabu inni achiis mul'atta waan ta'eef kunoo bishaan fidiituma bishaan owwaanaa fidii soogiddi wayillee as jiraatti naqii wamti itti dhiqata wayillee hin jiraachi kunno miila naa dhiqi liifaa fidi. Inni kan jenne Adabbii lammaffaa. Sitti aareen jira maqaa seenaatiin sii kennee. Maalin balleesse silaa yaa Rabbi? Maalin balleesse naman tuquu baran? Si gaafachuu na beektu. Qaata wal arguu dhiifne sanaaf ilaata. Hundaafuu Adabbii keenya lammaffaa. galatoon ulfaadha. Maqaa seenaatiin naa kenname makiinaan amma korokonchi asiif achi rurrukutaa dhufeeni turaabool oofee sun maqaa seenaatiin haadha seenaatii kenname. Ka ilmoo hin qabne eenyuun argite ree? Adabbii lammaffaa. Hin ga'a tokkoonuma jettee sanaan bakka hin ga'an. Waa tokko bitaatti hin qabin mirgatti hin Adabbii qabin. sadii himatu keessaa filadhaa ta'e ani luka kee kaasee daaraa keessan deemaa oolte akka namaa makiinaa hin qabdu akka jaartii namaa xiqquu hin danda'u. Jaartii namaa guutuu konkolaataa qabdi hiyyeetti. Konkolaataa hin qabdu miila keetiin deemaa ooltee galte. Rakkoo hin qabu. Rakkoo hin qabu. Kanumaa fe'ee miilanna dhukkubaa rakkootti naa dhiqina. Lammaffaa. Miilanni sii dhiqan jenne. Sadinatti mi keessaa filadha. Ayyee qucci bidiggii 10 hojjedhu. Afraffaa. Sadaffaa. Amma sadii qofa sii kenna. Bishaan Ayilaandii si bira jiraam yeroo 10 zoore chumaan koftaa namaan na galchee. Bidiggii hojjedha malee. Miiluma keetiin. Dunuunfaa. Maaliif? Indee amma reefi jaa xaadhee ilaalaa iyyuu filteeriin kaadhee jira sana. Yalla habibi qucci bidiggi hojjedhu. Habibi naan hin jedhin na adabaa habibi jaalala nama jaalatanii jiran. Sona jaalattee na adabaa. Habibi Yalla jedhin habibi yalla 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 waa mitiini. Yaa bakka tokko teessee jirtaa qucci bidiggiin 10 maal keessa jirti jetteeti. Obbolii naa kenna. Bomboliinoo lama naa bomboliinoo lama naa kenna. 3, 4, 5, Laa 6, hai hin baqatiin daddafii jedhe silaa namaa taata. 7, Ara naa kenna bomboliin inta ee bomboliinoo lama naa kenna. 9, 10. Guys, maa dabilii naan guunne meem. Ara Maal naa taata mee madabbii namni tokko abaaboo kennu adabbiin isinii hin taane namni biraa mucaa kana naa gargaara. Aarifiin naa gargaara. Oud bombolino. Kun hin taatu bar waan gurguddaa kennitan malee xiqqoo si waan hallaqu. Bomboliinoo waan 10 waan 5 irratti gadi qabaa akka banamu yoo feetan. Wayne abdii koo hin turte barbaannaa. Ijoolleen kiyya turanii kenna rakkoo jaraaba. Hin kennitan hin turtan. Hin kennitan hin turtan. Hin taane hayaa dhimma. Maal gootaree ta'uu baatee deemee tagadhiiti. Sadii keessaa tokko filachuu nama jiru. Anaan haarawa bahe adabbii malaaluu namni 2000 kun dhufe. Haara. Haara barbaadadha kaaltanii miila irraa dhiqu. Miila isiin guyyaa guutuu daaraa keessan zooraa ooltu. Wallaahi kaameeraa jalatti akka ol hin qabne haa namni akkamitti miila turaabaatiin algaarra ol ba'ee ta'anii. Haa. Manuu argaartan farshaa bar hin qabaadhetti xaxxaragamee dhume falaas. Eessa oolte? Dhoqqee keessan oole. Bokkaan natti roobe. Ee bannaa bakka kiin gadha bakka sii dhumate. Sii dhumate Ara doktor. taappii godhaa guys. ተውት ግን ተውት ግን ተውት ግን ተውት ግን ተውት ግን ሰዎች Amma namni tokkuma as jirtan tokko nu adabbii fudhattee oo doktor. Takkitti tana hin moonan. Guys, silki kuma yeroo sadi tuutu qabannaa taate. Ta'u meeqa nama adabde? Lama qofa ani lama qofa. Firaan qabdu bakka hin bahi. Waranya. Akattee bar. Achiin gad dhufa wallaahi seenaa bira. Baay'ee. Tap tap naa godha. Gizee dabiliin dhufee hundi keessanuu waan qabdan naa kennaa. Waan naa qabattanii dhuftan naa kennaa jedhu warri tapha beellamaa taphatanu. Ara Waan bomboliinoo lama qabatanii kennaa. dhuftan. Gaa'is dabilii kana bana warra waan qabatanii dhuftan. Anoo waan qabatee dhufne irraa afaanuma banuu dhufan malee. Umari dabila dabilii bana achi. Laa ilaaha illallah. Ay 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 ay. Seenaan irratti si abartu. Firaan qabdu silaata. Biraan qabu. Maalish. Maa gochuu hin dandeenyu gaa. Firri kan kee mana haadha seenaa jiran yaa. Allahu akbar. Luka dhiquun amma kaa. Gadi dhufu Kottu asii siidha. suuraarra kaa'een deemaa si ayyee. Kakatteemi. Taa'i bishaan siidha achuma sirraa dhiqaa irraaf taayu. Ayyiin Ayyana kottu habiibi kottu kottu kottu. Ofirraa raffisaa iyyuu galatu. Ati seenaa hirkachuun amma kaa. Amma asitti yoo dhufte bar seenaan nu jeeqti. Omar galatoomi ulfaadhu wallah. Kakatee bar waan itti deemte see. Tap tap naa godhaa. King galatoomi ulfaadhu. Bishaan jookitti fidaartaami doktor? Ha? Jookitti fidi malee. Seenaa isiin hin jenne yaani. Ni qattaa? Ayye, asiin taa'ii dhiqadhu. Baabaa si dhiqaa bar. Kanaaf jookii fidi siin jedhee bar. Achin dhufaa yoon siin jedhu ati qoosaa seeteemi. Dhufin argaa kee hin barbaadu. Maaliif achi deemte ree? Maaliif achi deemte? Ande ofii dhiqachuufi sila. Taphaadhumaatimi. Dhufii kottu akka asii dhiqa. Indee maaltu taphadhumaatti siin jedhe? Dhugaa asirraa nu hari'achuufi bar. Inna dhidhiqattee raftaa bara. Laa. Maal gootaran? Rakkoo hin qabu kottu kalaas achi haa taa'u maa rakkoo hin qabu. Asitti dhiqatamaa achi dhiqata. Rakkoo hin qabu bakkuma feete haala kulla haalaan luka dhiqachuun fedha. Waggaa meeqa osoo hin dhiqatin? Rakkoo hin qabu san interviinan godhiinan si mo'adheetani. Kottu asii dhiqadhu ayyee. Ayyee. Fuudhiisin. Saalfattuu? Wallahi hin saalfadhu maaf hin saalfadha qoy seeni. Mami kottu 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 as ol qophaa'e qophaadhi seeni. Haali. Haa kooloo. Fidi kottu dhufu. Ani kan biraa fidi malee. Waraanni ni godhan. Asii galee warri ni. Dhiqatu meeqa? Taappii godhan. Taappii godhan dhiqatu. Guys. Rabbi darajaa kee odeessan koo rabbi umurii si haa dheeressu. Koi seenaa ka. Adaraale buda. Koi seenaa bishaan dhiise miira qabatu. Miira godhu bishaan natti jira. Mul'ata kaameraa jala. Olkaa bishaan miti qabaa jala qabaa sodaata kaameraa jala. Motoraan bishaan Sila, nama jira.